faithfulness, wisdom, the power of faith, which is immovable and immutable hope. Grant, Lord, to our humanity spiritual insight, so that we, your servants, may be truly pure. All the people shall glorify you. We thank you and glorify you, O Lord. በእንተ ብፁዕ Kan si galateeffatan kadhannaa isaaniitiin wareegamaa isaanii Isxifaanos dursaa kitaabitoota Zakkaariyaas lubicha Yohaannis cuuphaan isin Oo Sillus Qidduus adda kan taate, qulqulleetti sadan, Abbaa, Ilma, Hafuura Qulqulluu, kan wal jaallatan, lammiiwwan kiristaanaa kan ta'an ummata kee eebba samii fi eebba lafaatiin eebbisi. Ummata kee eebba samii, eebba lafaatiin eebbisi. Ummata kee eebba samii, eebba lafaatiin eebbisi. Ummata kee eebba samii, eebba lafaatiin eebbisi. Nurrattis kennaa Hafuura Qulqulluu ergi. Balbala mana kiristaanaa qulqulleetti araaraaf nageenyaan akka banaman taasisi. Hanga bara dhuma jireenya keenyaa sadummaa tokkummaa keetti akka amannu nu taasisi. Yaa Gooftaa koo Yesuus Kiristoos, lammiiwwan kee dhaabbatan daawwadhu. Kan deemaniif keessummootas kan ta'anii, abbootii keenyaaf, haadholii keenya, obboleettiiwwan keenyaaf, obboleettota keenya hundumaa fayyise. Gara mana isaaniitti nagaan deebise. Bokkaa bara kana biqiltootaaf firii akka kennanuuf arjummaa keetiin eebbisi. Yeroo hundumaa badhaadhinaaf gammachuu taasisi. Nageenya kee nuu cimsi. Yeroo hundumaa nuuf wanta gaarii kan taasisan, jaboota kan ta'an laphee mootummootaa deebisi. Qulqulleettii mana kiristaanaa keetii, yeroo hundumaa kan walitti qabamanuu hayyoota mana kiristaanaa keetiif nageenya kenniifi. Hundumaafuu tokko tokkoon isaanii fi maqaa maqaa isaaniitiin cimoota kan ta'an fuula mootummootaa duratti nageenya kenniif. Yaa Waaqayyo keenya, amantii qajeelaan ta'anii kan boqotanii, kan du'anii kan boqotanii, lubbuu abbootii keenyaaf, obboleewwan keenya, haadholii keenyaaf, obboleettiiwwan keenya, daa'immanii hundumaa boqochiisee. Waaqayyo keenya, uumaa keenya Kiristoos, Yerusaalem isee samii irratti argamtu siin akka dhaalanuuf ixaanaaf, qurbaanaa, wayiniif, meeroonii, zayitiif, golbaabaa, kitaaba dubbifamuuf, meeshaalee mana qulqullummaa kennuudhaan kan tajaajilanu eebbisee, dhiifama akka argatanii wajjin kan walitti qabamanii hundumaa, yaa Waaqayyo keenya Kiristoos, dhiifama taasisee fi teessoo keessa nama sodaachisu duratti namoota mataa isaanii gadi qaban hundumaa araara kee taasisee fi lubbuu ishee dhiphatte hundumaa boqochiisii. Hidhaa sibiilaatiin warra hidhamanii, godaannisaaf booji'amanii kan jiran hundumaa, yaa Waaqayyo Gooftaa keenya, bilisa baasee, bitamuu hadhaa ta'erraa kan qabamanii jiran hundumaa baraarii. Yaa barsiisaa keenya Yesuus Kiristoos, gara keetti yommuu waawwannu akkasi yaadannoo kan nutti himame hundumaa mootummaa kee samii irratti isaanii yaadadhu. Cubbamaa yakkamaa kanan ta'anaan isin yaadadhu. Yaa Gooftaa, uummata kee fayyisi, qabeenya isaaniis eebbisi. Yaa Gooftaa, uummata kee fayyisi, qabeenya isaaniis baay'isi. Yaa Gooftaa, uummata kee fayyisi, qabeenya isaaniis baay'isi. Eegi, amma bara jireenya isaaniitti ol ol isaan taasisi.